Ajaa'iba uumaa rabbii ijji silaayyuu ilaalteen quuftu yogguu nyaara lamaan jidduu baatirraa eegalee hamma nyaara gidduutti golgamtuutti osooman gaara tabba laaltuu yeroon ishee daangessa wanti kuni gaarii kun immoo hamaa jettee osoo addaan hin fo'iin hundumasaa waan fuuldura isheetti argamu nuffin malee ilaalti ilaaluu qofaan osoo nafiin waan ilaalte hundaas gara sammuutti geessitee akka sammuun hiikkaatti kennitu gaafatti akka isheen yookiin immoo ijji yaaddutti yeroo hunda sammuun hojiirran oolchituuf kanaaf malee kaayyoon ishee silaa waan hunda dursitee akka gaaffii isheetiif deebiin laatamu barbaaddi sammuun waan ijji ilaaltu hundattis hiikkaa kennaa yoo kan adeemtu taate hojii ishee kanuma godhattee waan dirqama dalagamuu qabu dhiistee kanuma rattafti kanumaafis natti fakkaata sammuun yeroo tokko tokko osuma ijji gaaffiitti dhiyeessitu baqattee jalaa sokkiti haa ta'u iyyuu malee gaaffii ijaaf hin malletu sammuun dursitee ija ajajjee akka waan dinqisiifattu yeroo gootus numa jira akka ijji sammuu dursitee waa dinqisiifattee gaaffii sammuuf dhiyeessuun deebiirraa barbaaddu osoo hin taane sammuun dursuun gaafa ija ajajje dinqii akka daawwatamu gootu deebii gahaas ofii isheetiif lafa kaa'aa deemti silaa raajiin biyya lafaa daangaa hin qabu uumamni guyyaaf halkan iddoo wal jijjiiraa jiraatu guyyaan halkaniif iddoo yoo gadhiisu halkan immoo dukkana bakka jiru hunda yaammatee iddoo tokkotti walitti qabachuun ifansaa guyyaa haguuge dukkaneeffata akkasuma halkanis gaafa guyyaaf iddoo gadhiisu guyyaan ifansaa bakka jiru walitti qabatee dukkanaa halkan marsee haguuguun biyya lafaa ifansaan dhukkaamse dhuunfata kun immoo akka dhalli namaa ifansaa guyyaatiin jireenya tattaafataa oole dukkana halkaniitiin immoo dadhabbii guyyaa haara akka itti fudhatuuf rabbiin waan dhala namaatiif tolche fakkaata kanuma keessaa ture guyyaan guyyoota irraa adda ta'e tokko kannaaf bare guyyaan isaa barii gaafa guyyaa dilbataa ture guyyaan kun akka addunyaatti ta'uu baatus akka biyyoota hedduutti guyyaa aara galfiiti guyyaan aara galfii akkuma baratame guyyaa qaamaa fi sammuu ofii boqonnaatti soorachiisanidha anis kanuma sababeeffachuun qaamaa fi sammuu koo boqonnaa soorachiisuuf jecha kophaadhuma koo gara mukeen garjillaa dudduubee iddoo jireenya kootii jiru tokkottiin adeemuttiin seene kawajiin dabartini eegatani kaayya jaallu fageenya na dhowwe kophaa koo adeemuun hiriyaa dhabuu koof osoo hin taane gaafa sanaaf qaamaa fi sammuu koo boqonnaa soorachiisuun cinaatti yaada sammuu koo keessatti yeroo baay'ee wal mormaa turan walitti araarsuufis ture kaayyoon ani adeemeef boqonnaa qaamaa fi sammuuf laatuun cinatti wal mormii yaada sammuu kootti walitti araarsuuf ta'us osoo waan hin adeemeef hin eegaliin ijji daawuu hin quufne ajaja sammuutiin gara mukkeen fuuldura koo jiranii ilaalutti seente yaasii ati silaawuu laalteen quuftu hamaaf gaariis adda hin baafattu bakka geessetti akka muka elektirikaa danqartee na dhaabuu feeta beenu jedhee itti dheekkamuu yaadus naaf eeyyamamtuu hin taane har'a ijjis akka durii sana osoo hin taane ajaja sammuun waan adeemaa jirtuuf tasuma jecha kootiif gurra laachuu hin dandeenye dhaabbadhu dinqii har'aa kanaa yeroo laattee fi waan saa hubachuu qabda naan jechaa nyaara lamaan irraa fi jalaan ofirraa saaqxee libsuun ilaaluu jalqabde anis eegan murtee isaanii kana argee booda dhimma manaa ba'eef dhiisee dhimma isaanii kanatti seenuuf akka murteessuun dirqisiifame lakkumanii gara mukeen kanaatti dhiyaadhuun wanti haaraa ilaalcha ijaatiin gara sammuu kootti seenuu eegale yeroo kanaanis qaamaa fi qalbii koo guutuun ija koof sammuu koof abboome ajajamaa ta'ee ifannaan maletti gargaaraa isaanii kana lamaanii ta'uun of hin muude fuuldura kootti baay'inni mukeenii kan lakka'aamanii hin xumuramne na afoo dhadhaabbatee akkuma baay'inni mukeenii ijatti heddummatanii haalli jireenyi mukeen kanaa baay'ina isaanii caalaa kan dinqisiifatamne hin quufamnedha mukeen tarree galanii ijaajjan hundumti isaaniitu haala dhaabbii fi bifa isaaniittiin garaagarummaa qabaatanis kaayyoon isaan jiraataniif akka walirra jiraniin yoo wal caalanis daandii tokkorraa waan imalan fakkaatu tokko dheeraa yoo ta'u inni kaan immoo gabaabaadha tokko yoo furdatu inni tokko immoo ni qallata tokko yoo
akka qubee arabiffaa aliifitti ol dhaabbatee bareedu. Inni kaan ammoo mammaramee mataaf miillisaatu addaan namaaf hin ba'u. Haa ta'u malee hirachuun, gabaabbachuun, furdachuun, qal'achuun, dhaabbii bareeduu fi wal keessa deebi'ee mammaramuun kaayyoo isaanii waan wal faallissu tokko illee hin qabu. Isaan hundumtuu hamma humna isaaniiti lafatti jireenya isaanii galmaan gaachuuf kan carraaqanidha. Ofiif jiraachuu caalaa damee fi baala magarsanii isaan soorachiisuuf ba'aa fi balaa isaan qaqqabu hundumaas obsuun hadhaa dhandhamataa jiraatu. Soorata damee fi baalaaf laachuuf jecha bishaanii fi albuudaa lafa jala barbaacha bakki isaan hin seenne hin jiru. Hidda ofii lafa jalatti gadi lakkisanii wanta isaan dura dhaabbatu hundumasaa irratti of wareeguun albuudaa fi bishaan osoo ofii isaaniitti ittiin fayyadamiin waan argan hambifachuun maleetti gara jirmaatti dabarsuun akka damee fi baala qaqqabu taasisu. Damee fi baalli akka irraan xoolagneef jecha ofii isaaniiti bifa ijoollummaa isaanii akkas miidhagu sana haqatanii hiddi halaalatti yaa'uun jirmis qunceerraa fixatee eega dhalatan irraa eegalee guyyaama tokkollee homaa soorata ijaan arganii kan beekan hin fakkaatan. Kana ta'uun isaanii albuudaa fi bishaan dhabanii osoo hin taane waan wareega meeqaatti baasuun lafa jalaa baasanii osoo ofii isaaniiti ittiin fayyadamiin gara damee fi baalaatti dabarsuu isaaniiti. Rakkinaa fi gadadoo hammam ulfaatu ofii isaaniitii keessummeessaa baallii fi dameen yaaddoo tokko malee gammachuun akka jiraatan taasisa. Damee fi baalli tokko tokko dadhabbii hiddaa fi jirmi isaaniif jecha ofii jireenyatti dhaban kana hubatee marartee qabaachuufiin mataa ol dhaabee dhaabbachuu dhiisee of gadi cabsuun isaan biratti of guddisuu lagatee akka isaan ta'aniif sana guutuutti ta'uu fi dadhabus mataa isaa qofatti ofittoo ta'uu baatee jireenya jiraachuu dhiisee hamma ta'e tokko gadadoo baachuun ofirraa gadi cabee kaaba manaa fakkaate gaaddiseessee fi roobaa fi aduu akkatti dahatan godha. Inni kaan ammoo ofittummaan guutamee akka waan kanaan dura gargaarsa hiddaa fi jirmaa tasuma osoo hin argatiin ammas osoo isaaniitiin hin haajoomiin sadarkaa amma irra jiru kanarra gahee jiraatu takkaatti of guddisuun boonee isaanii firkoo ta'ee gaaddiddeessuun hafeetu gaafa silaa cinaa isaanii dhaabbachuu qabutti isaanuma irratti ba'aa qofa ta'ee copha isaan irratti gubbaa gadi lakkisaa isaan rakkisaa jireenyuma mataasaa qofa jiraata. Hiddaa fi jirmi dalagaa damee fi baalaa kanatti isa toleef itti gammadaa isa tammaateef ammoo itti gaddanis garuu isaan lachuu ijuma tokkoon ilaaluu filatan. Kun naaf toleera jedhanii isa toleef ofitti maxxansaa kan itti hammaate immoo natti hammaate jedhanii ofirraa fageessaa hin jiraanne. Kan hammaate ofumaafi kan toles ofumaafi waanta jedhan fakkaata. Tokkoon boqonnaa yeroo fudhatan tokkoon immoo gadadoo baataa jiraata. Hidda jirma damee fi baala ni jedhame bifa mukaatiin kan dhiyaate dhugumaa maalummaa mukichaa ibsuuf otoo hin taane maalummaa jireenya dhala namaa ibsuuf kan ittiin gargaaramnedha. Hiddaa fi jirmi haadhaaf abbaa irraatii dhalatan yoo ta'u damee fi baalli immoo dhiiras haa ta'u dhalaa dhala isaan irraa dhalatedha. Haatii fi abbaan keenya nuuf jecha waan isaan ta'an kan agarru caalaa kan isaanii fi rabbi qofti beeku danuudha. Jireenya mataa isaanii dhiisaniitu nu jiraachisuuf jecha hadhaa hammana hin jedhamne kan isaan dabarsan lakkaa'amee san dhumnedha. Haadhaaf abbaa wal gargaaruun dhala isaaniitiif aarsaa kan falaa kan jiraachisan hedduu ta'us kanaat irraa boqochuun yookiin abbaan irraa boqochuun haati qofti yookiin immoo abbaan qofti jirmaa fi hidda ta'anii aarsaa ilmoo ofiitiif baasaa jiraachisanis hin dabamne. Sana keessaa ani nama tokko ilmoo haati qofaashee hiddaaf jirma taatee aarsaa jireenyaa itti kaffaltee guddistedha. Harmee koo yoon waa'ee kee niin dubbadha jedhu afaan koo tuluugama. Miilli koo akka dachee kirkirri mudatee na hollachuun riqqina jechaa qabee dhaabbii yookiin taa'umsa koo na jijjiirsifte. Fageenya na dhowwe.
Sombiko akkana mafayyaa fi du'aa jidduu jiru qilleensa fageenyaa barbaaduun ol deebisuu fi gadi fudhachuuf natti rakkatti. Onneen koo dhahannaa ishee jidduun dhaaba hidda isheerraa dhiiga rabsan uggurtee waaminsa tattamaatiin lubbuu kiyya erga fuutee booda deebistee naaf lakki. Garaan koo akka sa'aa dhaluuf fuulataa jirutti sagal ciisaa sagal ka'uu sanatti naasuun guutamuun mar'ummaan na keessa gaggara galee boqonnaa na dhowwa. Ijji koo duumessa samiirratti walitti qabame yeroof eega gurmaa'ee booda roobatti jijjiiramuun gara dacheetti akka yeroo gadi bu'uu imimmaan maddii lameen koorraa dhangalaasuun morma koo jalatti walitti kuusti. Waan kee dubbachuuf humnaa fi beekumsa dhabus hamman danda'e nan dubbadha. Dhalee koo sababa ati jiraachuutiin jiraadha. Roobni aduun qabbanni naaf jecha sirratti wal jijjiiraa. Ofii kee daartee na uffistee, ofii kee agabdee na soortee, ofii kee xinnaattee kabaja natti hortee, ofii kee soon baratiin na barsiiftee. Amma dadhabe bakkaan si gaheera jettee harka narraa fudhatteen beektu. Osuu kan kanaan olitti tarreeffamee kana hunduma isaayyuu sirraa argachuu baadhee na dhaluu keetiin qofaa galata kee deebisuu hin danda'u. Deessee koo haadha koo waa'ee kee maal jedhee haa dubbadhu? Ati daayimandiidha si haa jedhuu laata? Kunis hin madaalu. Ati warqiidha yoon siin jedhe yoo lakki? Kunis hin gitu. Ati meetta jedhuure? Gonkumaa isaan kana hundaan wal biran qabamtu. Daayimandiif warqiin akkanumallee meetiin biyya lafaa kanarratti gatiin isaanii qaalii ta'us qarshiin ni bitamu. Ati garuu yaa haadha biyya lafaa kanarratti si'a takkaa qofa argamta. Sanattuu gurguramus ta'ee bitamuu hin dandeessu. Atii fi yeroon yookiin immoo sa'aatiin tokko takkaa dabarraan lammataa of duuban deebitani. Ati yeroo yookiin sa'aadha. Sa'aa keessaallee sa'aa yeroo dargaggummaati. Sa'aan yeroo dargaggummaa sa'aatii ijoollummaa fi kan manguddummaas dachaan kan caaltudha. Dhukee koo ati isheedha. Ati naaf ifadha. Biiftuu ganamaati. Jiruun koo siin malee akkamiin natti tolti? Dhahannaa onnee koo garaa koo yaatiruu kan akka kee tasaa addunyaarran jiru. Hogguun si yaadadha. Takkaas hin dagan. Maqaa kan kee yaamaa hiraaruu hin dhiisa. Bal'inaaf gammachuu kan gadda hin qabne jiruun kee yaa taatu. Harmee koo yaa onnee nagaan naaf jiraadhu. Deessee too yaa tokkee kan bakka kee naaf bu'u nam tokko yoomin arge? Harmee koo yoo rabbi jedhe guyyaa tokko wal arguuf jirra. Ammasittuu obsanaaf qabaadhu. Umuriin kee hamma rifeensa mataa naaf siifaa baay'atu. Dhalee koo Faaxumaa Waabee kan dachee magariituu Oromiyaa keessa jiraatu. Ana ilma kee Abdii Sa'id biyya Oromaarraa Ulfaadhaa Nagaat Galatoomaa. Kawajin dabartini, di gatangin kaya jatuh.